akkam jirtu, nagaa keessanii, fayyaa keessanii fayyaa jirtu. Ani nagaa kooti. Galata uumaa jira har'a eegeera. Gaa addunyaa tanarra jirra. Amma addunyaa tanarra jirutti immoo waan hedduu agarra. Waan hedduu keessa dabarra, waan hedduu dabarsina. Wanti hin jirre hin jiru lafa kanarra. Waa hedduu nu qonna. Garuu haalli ittiin wantoota addunyaa kanarratti nu qunnaman keessummeessinuu fi ilaalchi nuti wantoota addunyaa kanarratti ta'aniif qabnu maal fakkaata? Yeroo mara dhuguma nuti dhalli namaa isa karaa sirriin yaadu, waan ta'uu qabu akka ta'uu qabatu, waan ta'uu hin qabne akka ta'uu hin qabnetti fudhatee nama kallattii sanaan kan deemsisuudha dhalli namaa jedhameeti kan yaadamu. Maal jedhu? Human being is rational jedhama. Rationalityin kun yookiin wantoota akka ta'uu qabanitti fudhachuunsaa reasonable yookiin nama sababa irratti hundaa'ee deemu wanti ta'e tokko maaliif akka ta'e, maaliif immoo ta'uu akka dhiise xinxaalee hubatee nama karaa sanaan deemudha, uumama karaa sanaan deemudha dhalli namaa jedhameeti kan yaadamu. Ilaalcha kanaan ala kan ta'e hoo dhala namaati moo dhala namaati miti? Wanti tokko ta'e sababa ta'eef qaba, maaliif ta'e jedhee ilaalcha keessa galchuurra wanti ta'uu qabe kun sababa ta'uu qabuuf ta'eera. Sababa ta'uu qabuuf ta'eera osoo ta'uu lakki sababni inni ta'uu fi qabu jira, garuu ta'uu hin qabu maal jechuudha? Sababni wanti sun ta'eef jira, ta'uu waan qabuuf ta'eera. Ta'uu qabuuf ta'eera osoo jechaa jiru, wanti ta'uu sababa qabuuf ta'e ta'uu hin qabu jechuun what is it? Maal jechuudha? Kanaafan wantoota baay'ee yeroo tokko tokko marsariitii irraa baay'een fagaadhu. Yeroo baay'ee biyyattii keessa jirru kana keessatti hanqinni jira. Akka barbaannetti hin argannu. Garuu isuma peejii tokko banuuf sa'aatii walakkaa fudhatu san irra teenye isuma irra taa'e maaltu ta'aa jira? Namni maal haasaa? Yaada maal qaba? Waan jedhu kana ni lallaala. Keessattuu namoonni barreeffama irra darbanii suur-sagalee suuraa isaanii qabu. Sochii qaamaa isaan faana kaa'u. Kun immoo waan ragaa qabatamaa kaa'u jechuudha. Eenyutu yaada akkamii qaba? Yaada akkanaan qaba? Kunillee iftoomina isa guddaadha. Suur sagaleen keessattuu YouTube irratti suur sagaleedhaan gadhiisanii wanti kun akkana ta'uu hin qabu, akkanaan ta'uu hin qabu. That is what free expression is. Namni karaa ifa bilisa ta'een bakka jirutti addunyaa tanaaf yaada qabu dabarsuun kana qaroominni, kana iftoominni. Garuu yaadan ani isiniif kennu kana fudhachuu qabdu dirqama. Yaada ittiin na amansiistan yookiin sababa keessanii ittiin na amansiistan hin qabdan jechuun isa sirrii miti. Dhorkaadha jedhee yaada. Maanni sababni waa kanaa kaaseeftu jira irraa viidiyicha irra isiniif dhiyeessuuf osoo hin taane viidiyoo waa'ee tokkummaa uummata Afrikaa, waa'ee tokkummaa uummata gaanfa Afrikaa,
Sini dufi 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 wai to kuma ummatota Ethiopia ki sajirani kaniro amma kana ilanchi se sur sagale wai narki namni kun sur sagale kana kan desu afana marani yaadu tay du yes yaada nama kana heddu sani nam fudda wan baye na tolani garu yaadu ta sirrirra dabbanni so jir yanni diyesuno mira kami da wato ta sur sagale kana okin dagge fatto ta video kana ke set mira kami aka ubacho murtaisa malka su barbareti namni kun malye chu barbareti akana wuchu gabdu kanaf jalal giddu kenya takacimo akana wuchu gabdu tokuma umanne ra tokuma umanne kana karamin hadega aksinu da male wanto ta sena qabe yita an sena da bar su wanto ta ka aman kararra kasa isan kun tokuma kenya barle su kana isa akabar lesitani abdi kam namni kun mal maqaisa sirrita illembeku yoni manya yoni manya nama jedam yoni jedama yonatan taina yoni manya ida hero bae sur sagalesa ni youtube rat upload godu ane mo download gode robain ngi fadda accu marati so ton mo downloading gonu accu marsari ci sana raw so nim busne o tirati ci dagge fadde rom bo jira e why to kuma ummat romo fi sar amara yiro kana cima dufe walin wanu jechu ka bani ratti walin jechu ratti yiro so ci na kasi jira ja jiru kanet wanka sigaba an yonin afan romo daga ute wantin hubachu ga tarin mo da afan romo daga video afana mara ti copesiti oje copeson ne danda ba marinya video mazagayet menem mikabdey negara lem ingidi afan romo ne masama kaone yoni manya mitbal baka bamigaba kwankwa የራሴን ቪዲዮ አዘጋጅቼ ለሰጠን ማረጃ ለሰጠን ሐሳብ ለአዘስከን ትዛዝ መልስ የሚሆንልን ነገር አዘጋጅላለሁ ብዬ አስባለሁ እና ወደ አፋን ኦሮሞ ይልመለስና ማልን ከንጀለ ወይ ሲዳ አኑ ሌላ ጭሲቲ harmamuna anule harkamuna anule isankana yadanno namota wan kanaratti waregemani namota wan kanaratti qama hirretani tifakkata uf siden anule kaamira tulchamira asirratti harmabate harma hawon kenyerra ciran harka abboti kenyerra ciran agar si sofakazit kenyer amma ga yoni manyan kanjir jalal giddu kenya takka umam wal jalanni wanna gawk to kumman kenya akajim umman yomu walitti dufi sida kan akajigu digemu jalal giddu kenya takka umamu ni goda inni abdi kabna digu kaba mafrasa allebet ይሄ ሀውልት ከፈረሰ ፍቅራችን ያው የተጠናከረ ያለ ሰል ነበር ኑቲ ሴና ጋሪስ ደበርሲን ሴና ገዴስ ከሰለ በሬር ሰቦ ሰበከኝረት ሽርራውተም
shira saba keenya irratti raawwatame san namoota waan kanarratti miidhamoo ta'an san miidhamanii turan san yaadachuuf siidaan aanolii ka'ameera. Seenadha. Harma isaanii muranii, harki isaanii muranii akkasumaan osoo yaadatamiin hafuun qaban. Dhaloonni kun kan itti yaade siidaa san namoota waan kanarratti wareegamanii. Harmi isaanii murame, harma hawwan keenyatti murame, harka abbootii keenyatti murame. Isaan yaadachuuf siidaa san kaa'uun jibba saba kamiitiif yommuu miti? Jibba uummata Amaaraaf qabnuuf miti? Sirna san keessa aangoorra warri turan, sirna san duuba kan turan saba keenya irratti dhiibbaa geessisaniiru, namoota keenya harka muraniiru, harma muraniiru, saalarree kan muran jiru. Isaan yaadachuuf siidaan kun. Minilik waan gaarii uummata keenyaaf hin goone. Miidheera. Uummanni keenya miidhameera. Uummata miidhame kana yaadachuuf immoo siidaan kun taa'uufii qaba. Kabaja qabu uummanni sun. Kabaja qabu namoonni isa sanarratti miidhaman sun. Isaan yaadachuuf kan ta'e. Malee siidaan sun achi ta'uuf uummata gitni bittaa sun keessaa ba'e jedhamee yaadamu hawaasa san jibbuuf miti. Dhugaa kana beekuu qaban tarii siidaan kun jiguu qaba, caccabsuu qabu, cimina keenya fiduu, walitti dhufeenyi keenya akka cimuuf siidaan kun caccabee achii baduu qaba. Warri jedhu baga harmi muran, baga harki muran tarkaanfii gaarii fudhate warra jedhu keessa jirtu jechuudha. Xaaliyaaniin uummata Itoophiyaa miiteeti immoo miine? Hin miine? Maqaa Xaaliyaaniitiin immoo wanti Itoophiyaa keessa jiru moo jira moo hin jiru wanti jiru? Kanaaf diplomaasiin Xaaliyaanii fi Itoophiyaa diplomatic relationship nu gidduu jiru haa cimu. Kanaaf yeroo san maani masakar nama edda Marshal Graziani irraa fakkaata yeroo boombii darbatanii edda maleessanii booda nama jimlaan magaalaa Finfinnee keessatti kan hedduu isaanii haxaan. Isaaniif jecha Adwaa irratti lolli ta'ee yeroo ta'e isaaniif wanti Finfinnee keessatti yookaan Itoophiyaa keessa iddoo tokkotti namoota yeroo sana Xaaliyaaniidhaan dhuman yaadachuuf kan ta'e yoo jiraate Xaaliyaaniin hariiroo Itoophiyaanii fi Xaaliyaaniin qabdu cimsachuuf namoota yeroo san namoonni nu keessaa ba'an fixan niif jecha siidaa hojjettan diigaa hojjetan Itoophiyaan hin diigdi? Xaaliyaanii miidhuuf moo namoota san itti yaadachuuf siidaa sun achi jira? Kanaafuu garaagarummaa wajjin qaba. Uummata yeroo san waan san irratti wareegame yaadachuuf siidaa kaa'amuudha. Malee hawaasa namoonni sun keessaa dhufan yookiin biyya namoonni sun keessaa yaa'anii uummata kana miidhan ittiin ijaabaan ittiin just for revenge sanaaf miti. Kana beekuu qaba. So Yoni Manya is not understanding this fact. Hubachuu qaba.
Ammas qaamni ummata miidhaa jiru, qaamni ummata lubbuu baasaa jiru, qaamni ummata qaama hir'isaa jiru jira taanaan dhaloonni kun waan ijaan argaa jiru, waan ragaa qabatamaan kaawachaa jiru fuulduratti siidaa namoota waan kanarratti miidhamaniif kaa'uun waan jiru. Ammas namoonni ummanni kun namoonni yookiin hawaasni namoonni kun keessaa yaa'anii dhufan saba kana, kanaafuu saba san gadoo baafachuuf siidaa asitti kaawachuu qabna. Gaafa tokko ummata isaanii lafarraa haxaa'uu qabna. Yaada jedhu kaawwatiitii miti namni kan siidaa wareegamtoota isaatiif kaa'u. Kanaaf akkanatti hubachuun barbaachisaadha. Tokkummaan saboota kun hin cima. Cimee karaa faayidaa isaaf qabutti hin deemu. Waan isaan malle ofirraa kaasee waan isaan malu fidatee of dura kaayata. Garuu namoota isaa dhuman yaadachuuf siidaa hin kaafa. Ammas namoonni wareegamaa jiran, namoonni wareegaman siidaan hin kaa'amaaf guyyaa tokko. Siidaan kaa'amu sun immoo namoota dhuman wareegaman san yaadachuuf, namoonni akkamii akka turan, seenaa ofii xureessanii darbuu kan hin qabneefillee kanaaf namni iddoo ummata tajaajilaa jiru jirutti ummata miidhaa kan jiru seenaa ofii xureessuu kan qabneefillee dhugaa kanaaf. Minilik waan gaarii ummata Itoophiyaa keessatti waan hojjete gonga tokkollee hin qabu yaada jedhu hin qabu ummanni Oromoo waan hojjete qabu. Garuu nu miidhe. Iddoo nu miidhe kanatti immoo seenaa gadhee kaayeraa. Seenaan gadheen inni kaa'e kun seenaa inni gaarii kaawwate san akka jirutti ta'e seenaan gadheen inni kaa'es ija addunyaa duratti hawaasa Oromoo kun duratti ta'a. Kanaaf siidaan aanuulee achi jiru jaalala hariiroo keenya cimsuuf ummanni Oromoo guyyaa tokkoon ka'ee siidaa kan akka deemu abdii qaba. Who can realize this dream? No one. Timi dhameera. Lubbuu isaatti dhameera. Harmi isaa itti murameera haadha Oromoo. Harki isaa itti murameera abbaa Oromoo. Kanaaf viidiyoon nuti upload kun barsiisaa moo barsiisaati? Dhugaa irra dhaabbanneeti moo maal fakkaata? Wanti jedhu kaa'amu qaba. Tarii miira addaa keessa taa'ee yookiin yeroon itti viidiyoo kana waraabe wanticha ilaalee daqiiqaa muraasa booda isa daddan xumuree boodadha kanaan viidiyoo kana waraabe tarii maybe if I am in extraordinary emotion yookiin miira addaa keessa ta'ee raawwante dhiifaman isiniin jedha. Viidiyoon gadhiifamu tokko. Ani viidiyoo isaa jalatti illee kan nan barreesse gorsa. Dhugaarra dhaabbannee haasa'uun, dhugaarra dhaabbannee waa murteessuun, dhugaarra dhaabbannee wal amansiisuun, waan hubachuu qabnu karaa hubatamuu qabneen hubachuu dhiisnee karaa hubatamuu qabuun hubannee tokkummaa qabnu cimsachuun murteessadha waan jedhudha yaadni kan kenneef irree. I don't remember word by word. Tarii yooniin waan kanneen dhageessa yoo ta'e akka itti yaadduu jira. Siidaa jiru sana, siidaa achitti ummanni Oromoo kaawwatisan cimsitanii eeguu qabdu ummata keessatti itti wareegame. Bakka ummata keenyaa buusee ilaaleera ta namni kun ilaale gonkama. Manni amaaraa kumaatamatti lakkaa'a.
addababaitu su harkisa mormisa harmisa milisa racharami sabawiti sida namota warega misani fkame chachapsa namni jedun sojirati sidi chachapsa mo namche sanjele chachapsa mastanan irredid dibne kamin ani irredid dibe kara ko tintanani sidana chiyu hawasa kamu jibuf sabana mon ke sabani dufan sabakana ke sabani jedame yaddam sammi dufati namota nuarka wareban lubbutun jalla daban harkatirran wala murame harmatirran wala murame salat ramlame jagnuta me kon yara kula fam isaan yaadachuufi seenan isaanii dhokate hafuun qabu tokko tokko maqaa tarreessanii ka'e hin dadhaban waliigalatti siida tokko hojjechuufi murteessadha namoota wareegaman sana. Kanaaf siidan subannachi jiru malee ummata amaaraa badaaliffachuuf akka hin taane dhugaa kana beeku murteessadha. Kanaaf yaa Oromoo yaadota akkasiitu jira. Yaadonni akkasii jiran keessa namoota tokko tokkotti immoo miira akkamiimu wanni kun dhugaa itti fakkaachuu danda'a laata yaada jedhu irratti hundaa'etan yoo siidan sun diigame malee ummata maraa faana hariiroo cimaa oomuu hin dandeenyu. Kanaaf yoonii maanyan viidiyoo nama yoonii maanyaa jedhamu laalati ani yaada waa tokko ammas hariiroo ummata amaaraa fi ummata oromoo gidduu jiru laaffisuuf nama deemama cimsuuf malee garuu viidiyoo dhugaarra dhaabbadheeti waan kana kan jedhu yoonii maanya viidiyoo afaan amaaraan gadhiisuu irratti yaadota akkasii kenna. Yaanni kun Itoophiyaa keessa sabaaf sablammoonni hedduun akka jiran beeke sabni miidhamaa ture gita bittoota tarii hawaasa inni keessaa ba'e keessaa ba'anii isaa ta'u saba biraa keessaa ba'anii isaa ba'u haa ta'u namoonni isaan miidhan jiru namoonni miidhaman sun immoo saban isaanii yaadatamuu qaba jedhee itti dhimmi akka yaadatamaniif siidaa mataa isaa kaa'uufii qaba. Kana beekuu qaba yoonii maanyan kana beekuu qaba. Kana caala waan jedhu qabu kan biraayi wal qabanneetti lafaa kaana wal qabanneet laga ceenaa wal qabanneet gaara baanaa wal qabanneet gaarallee diignaa gaara diigamuu qabu yoo jiraate kanaaf yaada yookiin yaada sirrii dhugaarratti hundaa'e miiraan oofamne osoo hin taane dhugaarratti hundaa'e sababarratti hundaa'e waan tokko yaada kennuu qabna. Seenaadhaaf ta'a viidiyoon achirratti gadhiifamu kun it is forever blog ta'e achirra hagam bannee it is forever umurii guutuu achirratti aariidhaa waan baay'ee haasa'eera ta'a beekamu yoo waan gadhee keessa buuse dhiifama isin gaafachaa asumaan yeroo biraa immoo viidiyoo biraatiin walii dhufnaa agasitti nagaan ta'an isiniin jedha galatoomaa.